Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota obboloota kiyya ardii addunyaa jirtan, bakka jirtanitti nagaan koo kabajaaf jaalaa isin akka qabu. An Abdii Geetaachoo Abbabee Caaliiti. Obboleessi kiyya kaameraamaaniin Abdusalaam Warquu Muhammadii. Barana Raamadaan kana keessas akkuma waggoota duraanii gochaa turre jechaadha. Raamadaan lakkoofsee jiraatti bara 1444ffaa namoota daandiirra ta'anii hojii daldaluudhaan maatii ofii jiraachisan yookiin immoo hojii humnaa hojjetaa sooma hojii humnaa hojjetan surprise gochuuf aniif obboleessi koo Abdusalaam Warquu qophoofnee jirra. Nu faana bu'aa. Egaan jalqabnee jirra sagantaa keenya. Namoota daandii irra deddeeman, namoota dubartoota hojii humnaa hojjetan surprise gochuu. Akka tasaa yeruma manaa baanu ayyoon kun qaama miidhamoodha, dubbachuu hin danda'anii, gurri isaanii hin dhaga'u, afaaniin dubbachuu hin danda'anii. Akkuma tasaa argannee zayitallee ammallee hin bitanne, magaalaadhaa bitanna jennee deemaa irra qarshii zayita ittiin bittanuu fi foonii fi shunkurtii kenneefii jirra. Raamadaana gaarii jennee dabarre. Waan isaan naan jedhan hubanne, mallattoodhumaan natti haasa'anii. Galatoomaa. Giifti, akkam? Fayyaadha? Fayyaadha. Eenyu maqaan kee? Maqaan koo Andiyyaa. Indiyya. Adee. Akkam? Jirra. Ramadaanan soomtaa? Ee. Aa. Wallaahi. Ijoollee qabdaa? Ee. Ijoollee meeqa? Ijoollee sadiin qaba. Eessa jiru? Mana jiran. Aa. Wallaahi. Kana xara xara haxoofteetii kanati. Kana haxaa'een guddisa. Kan Ah. barsiisaa nan bulchu. Mana kiraayin kaffala. Meeqa kaffalta? 600n kaffalu. Amma faxirii hoo akkamitti hojjetta? Asuma teessee asii galtee hojjetta? Yoo argadhe bilchaataan bitadha. Yoo argadhe kubbaayyamaan biteen danfiseen dhuga. Ammoo waa manaa qabdaa? Maalan qaba gaa silmanii daa funaanadhe nama bitadhe qaba gaa. Waa amma maal bitattee galta har'a? Maalin qaba, waa bitadha gaa. Waa ji'a mana argadhu. Ji'a mana keessa bitaseen dhufte. Dhufte kiraayii manaan kaffala 600. Yookiin taate gimmaashii bisingaa gimmaashii walitti mana oomishatti siin fuudhan kaffala. Kanan achi ta'aa kan biraan ta'u. Indiyya. Indiyyaa dhattee maqaa kee? Biyya abbaa fiixaati maqaan kan koo. Ishi. Ishi rabbi isiniif haa kennu. Kanaa kun shunkurtiidha. Ishi. Kun immoo Ishi. ilaali, kun fooni. Ishi. Laal, harruma qalame. Ishi. Nama musliimaatu gorra'ee. Ishi. Anis musliima, nan soomaara. Ishi. Faxirii gaarii siif haa ta'u. Ishi. Isin immoo sadaqaatti isiniif halakkaa hamu. Amiin. Dabalee dabalee nama waggaa waggaa ga'e kennu immoo rabbi isin haa taasisu. Amiin. Salaamu alaikum. Akkam? Biddeen meeqa? Akkam hoo tun hin bitatin? አንድ ብቻ ነው የቀረችው። እሷንም ይዤ ልገባ ነው። ልስጠወት ውሰዱ በቃ። Meeqa biddeen tokko? Birrii 10. 10? Jedhan. Birrii 10. Okay. Waalaikum assalam, akkam? Ilaa, kun kan keeti, qabadhu ka. Kuni foon hoolaati. Reefu qallee dhufne, namootuma muraasa raamadaana kanaan hojii hojjetanii of jiraachisan galanii muffatee qopheeffatanii yaanneeti. Kun immoo shunkurtaadha. Shunkurtaa kiiloo 5. Faxirii gaarii siif haa ta'u. Raamadaan kariim ishee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Jirtanii? Akkami, meeqa nagaddanii ooltume amma guyyaa? Maaf nagadama? Waa tokko wanti nagadamu hin jiru, kunoo hin argitu, akaayii kana asirraa gangalchaa ooluudha, miicuudha, gadi baasuudha, fiduudha, kanuma. Nagadamu? Waa tokko wanti nagadamu hin jiru. Meeqa fa'i argattee oolte? Tun dhoksi, natti himi, meeqa fa'i gaafadhe. Natti himi irraa. Natti himi. Wanti argamu hin jiru kana keessaa kassaruma malee. Mee natti himi, mee rusuma. Wallaahi siruma argumaati. Meeqa fa'i argatte? Waa tokko wanti argamu hin jiru. Ah. Ilaa, yoo argame birriin 20 argama yookaan 15 argama. Wallaahi. Wallaahi maaltu argama laa kana keessaa? Kana zambeelliin tokko birrii 400n bitame, timaatimiin tokko. Giifti. Taa'i mee. Nan jedhe. An Abdii Geetaachoon jedhama. Inni kun kan keeti. Ishee abbattee. Zayitiidha. Qabdaa ofii garuu zayitii mana? Wallaahi hin qabu. Ah. Wallaahi ilaa, malaa kunuunsii akkanaa kana bindee bindee biyyi keessaa gurgurree nyaannee tuma gaa gisee nyaanne ammas immoo boru akkuma kana bitamee bitama. Kuni shunkurtiidha. Kiiloo 5. Kun immoo foon hoolaati. Foon hoolaati. Harruma qalame. Musliimaati. Anis musliima. Soomaa jirra. Raamadaanni maal fakkaata? Raamadaanii galaa adda bareechitee nu ashas kiiftee tabbattee koo barakaa argadhu. Kayiriin darbee rabbi siif haa kennu. Amiin. Umuriin kee adeeratu riskiin kee immoo haa bal'atu. Amiin. Akka tasabdeedhaa fidde jette asabee rabbiin siif haa kennu. Amiin. Harka isaa keessaa mana isaa waan qabdu wajjin rabbiin umurii kee dheeressee waggaa waggaadhaan si haa ga'u. Amiin. Waa hunduma isaatuuf rabbiin umurii kee dheeressee Amiin. Akkuma rabbiin waggaa waggaadhaan walitti nu naannessee haa jedhu abbaa koo jiraadhu rabbiin si haa jiraachisu waan qabdu wajjin umurii kee dheeraa riskii bal'aa rabbiin siif haa kennu. Akka tasabdee naa fidde asabee rabbiin siif haa kennu. Amiin. Na gammachiifte egaa rabbiin si haa gammachiisu gammachuu bareedaa gammachuu biyya lamaa rabbi si haa gammachiisu abbattii koo. Amiin. Egaa kanuma sii kenne rabbiin immoo si siif takabbalu wannan sii kadhadheeru immoo Amiin. rabbiin siif dhagahu wannan sii kadhadheeru rabbiin sii dhagahee gara fayyaa dammoo manatti giseen galle immoo kana caalaan sii kadhadhee du'aa nama danuu jaarsa dadhabaa dhukkubsataa fa'i jirani isaan fa'i sii kadhachiisee jedha wallaahi. Tole egaa galii maatii keetii wajjinii Raamadaana gaarii siif haa ta'u. Ishii Nagaatti gaa. Ishii abbaa koo nagaan gala abbaa koo jiraadhu abbaa koo umurii dheeradhu. Amiin. Ayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota obboloota keenya sagantaa keenya irra Raamadaana shanaffaa bifa kana fakkaatuun xumurree jirra. Inshaallah gara fuulduraattis sagantaa faxarsiisaa yookaan immoo sagantaa birootiin hanga walitti deemuutti nagaatti. Hiriyaan koo Abdusalaam Warqooti, an Abdii Geetaachoo Abbabee Caalitii irra deebi'ee Raamadaan Kariim.